Qaa maal dhuyda mee faantaa moo bunni si haa dhufu? Muummee kiyya mirqaanni kan kaleetu eda halkan idil akkanuma liivii teessisaa na bulche eda hoggu takka hirriibni shilimiin takka narra hin baane iji tiyya kunoo tanuma kaleetiin siin ja'a bar faantaa malee buna kana fittin tuqu har'aani. Duba hoo eda roobni roobee? Hii? No, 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 no. Ani hin beeyne. Muummee kiyya ati gizee hunda tishartuma diimaa kana qofa uffattee deemta maal isa ofirraa jijjiiri kaa kan biraatitti. Laal caaltuu tiyya akaakuun kiyya tokko amata 120 jiraate addunyaa tanarra. Amata dila kana akkami jiraachuu danda'e mee muummee kiyya. Waan isin galchine keessa hin seenu gonkumaa saniif.